ayyaa harka fuunedaa wantoota dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqee shoo torban torbaniin toora feesbuuk yuutuub akkasumas biyya keessaa biyya alaa televizyiinii FIB'tiin facaasaa yookiin qibxata galgala keessaa sa'aatii 3 aga sa'aa 3 daqiiqaa 40 irra deebiin sanbata yookiin sanbat dura. Ganama keessaa sa'aatii 5 aga sa'aa 5 daqiiqaa 40 kan isiniif dabartu sagantaa gingilchaan keenya har'aa marsaa 15ffaadha. Sagantaa gingilchaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jeeranaaltichi keessan kun qaxaleen haptaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan toora yuutuubiitiin nu daawwachaa jirtan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayib gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundaati. Wantootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa gingilchaa torban torbaniin uddeellannee isiniif dhiyaannu akkuma beekamu ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Saamu'eel Biraanu. Warri kun oonarra. Mana bitachuuf yookaan gurguruuf yaada qabdu yookaan mana bituun bu'aa argachuu ni barbaaddu yoo yeroo jalqabaaf kan bitattanis ta'e yookaan manuma qabdan gara guddaatti yookaan xiqqaatti jijjiirrachuu feetan gartuun Saamu'eel Biraanuu Integriitii Riyaalitii isin gargaaruu danda'u. Lakkoofsa bilbilaa 7674438 irratti bilbiluun quunnamuu dandeessu. Saamu'eel Biraanuu Integriitii Riyaalitii. Saamu'eel Biraanuuf sagantaa gingilchaa marsaa 15ffaa kan waggaa kanaa ispoonsara gooteef kabajaaf ulfina guddaa siif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa Miniyaapoolis Seen Pool Minnesootaa keessa jiraattan mana kireeffattan yoo jiraattan mana mataa keessanitti galuu dandeessu. Saamu'eel Biraanuutiin mari'adhaa mana xiqqoo keessaa guddaa keessaa xiqqootti jijjiirrachuu barbaadan muuxannoo waggaa hedduu kan qabu Saamu'eel Biraanuu lakkoofsi bilbilaa 7674438 bilbilaa morgeejii namaa kaffaltu kan keessan kaffalachuu otoo dandeessanii Saamu'eel Biraanuu mari'adhaa. Ispoonsarri keenya kabajaa Goobanaa & Asoosiyeet. Gorsa seeraa barbaaddu? Dhimma seeraa qabdu? Muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaa si tajaajilu gammachuun keenya guddaadha. Goobanaa & Asoosiyeet balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma yakkaa, dhimma immigireeshinii, dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Seent Pool Minnesootaa dha. Teessoon 2147 Yuunivarsiitii Aveenuu West Suit 117 Seent Pool Minnesootaa. Waajjira keenya isa damee Baalantaayin 15720 Brixham Hill Aveenuu Suit 300 Charlotte North Carolina 28277 jirutti iskoottaa. Tajaajila isiniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookaan immoo 1888 462 3625. Goobanaa & Asoosiyeet sagantaa keenya gingilchaa guyyaa irraa ispoonsara gootaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa feetan isteeta feetan keessa jiraattan gorsa seeraa yoo barbaadan dhimma seeraa yoo qabaattan maaliif rakkattu? Afaan keessaniin tajaajila argattu biyya Ameerikaa keessatti Goobanaa & Asoosiyeetitti yoo bilbiltan balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii, dhimma yakkaa kamiif iyyuu Goobanaa & Asoosiyeet lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookiis 1888 462 3625 bilbila. Muuxannoo waggaa 20 qaba. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 15ffaa kan waggaa kanaa kan torban kanaa uddeelladhee dhufeera. Gingilchaa 15ffaa keessatti har'a nama guddaa nama aangoo guddaa qabu tokkoon waajjira kiyyatti afeeree jira. Na cinaa ta'anii na gingilchuu anis isaaniin gingilchaa sana duwwaa miti waajjira isaaniis geesseen isin daawwachiisa.
CEO non-profit organization Focus jira mutoko magala Edmonton kesati warra undese warra oganajiru kesa namatoko makansa ne duri Robi ya Nairobi turan kanitimbe kamani obo Badri Sapaloti amma biya Canada ergedufani Badri Kabira jira maturani giddu kanammo Badri Focus jira obo Badrin harra isini avere jira video kana kesati hawasni kenya biya baka kesa jortan sponsora barbadan wan baye hirra ubattu agat umura kisaganta kenya dinu wolin turan avera ke Kenya Barri Hagen Gilchu Barri Hagen Gilchu Barri Hagen Gilchu Barri Hagen Gilchu Baratu Gingilcha Baratu Gingilcha Baratu Gingilcha Bobadri bagana ganufta bagana yidan nagan yidan po aptamo arraga wajira gingilcha te gingilfam duftane to me uton gingilfam indura bishaneti kana wolin abuqana cheers galazom galanni ke sanin balin yero baaye ga namota skype dan wan namni hasau wani borrabiya keessa worrabiya ala kana singingilsna kesumman yero jal qabati fimmo asitti gingil famu daf qaman dufte lamma farajirta torban darbe keessa gamadan fide amma muslim fide maqan duran ittin sibenu Badri Sapaloti malif maqan Badri Sapaloti kun simo gafal galatom yobbo habtamu barakuma lama keessaan keeniyaa dhaqe akkumaan keeniyaa dhaqetti namoonni hedduun kan afaan ingiliffaas haa ta'u barmootumaa katabuu fi dubbisuu kun rakkisu baqattoota hedduu arge sanirraa kaaneeti warreen barsiisummatti ogummaa qabanii wajjiin mana barmootaa maqaa Sapalo ju'u moggaafne mana barmootaa san gaggeessaa turre achumarraa Badri Sapaloonaan jechuu eegalan. Waggaa meeqaafi kan achi keessatti hojjette? Almost waggaa jaha. Waggaa jaha biyyuma baqaa keessatti? Biyya baqaa keessatti. Maal maal fa'a godhaa turtan? Afaan Ingiliffaa ni barsiifnaa, herrega ni barsiifnaa, afaan Oromoo ni barsiifnaa, waa'ee fayyaa ni barsiifnaa. Akkanumallee immoo namootuma dhufan kana afaanii kuufii qubachiisuu bakka bulanii fi kanarratti gargaaruu waa hedduu dalagaa turre dhugatti. Mee gabaaboo wanti gaa amma yeroo baay'ee wanti beekamu jalqabarraa namni gaafa wal gaafatu mee isin eenyu jedhamtan wal baraa jedhu animmoo hojiidhuma keerraan jalqabe mee Badriin eenyudha mee daawwattoota qaanqeeshoo wajjin akkati wal bartuun si gaafira. Ani nama baadiyyaa gaara mul'ataa keessatti dhalatee achumatti high school achuma fixee yuunivarsiitii Finfinnee baachelor achi giraajuu godhee barsiisummaadhaaf amata lama. Akka barsiisaatti hojjallee achirraa immoo deebi'ee hojii aadaa fi beeksisaa keessatti illee hedduu hojjallee achi boodaan akkuma Oromoo birootti haalli biyya keessaa hedduu ulfaataa waan na tureef biyya baqaa dhaqee achitti immoo maqaa Sapalo ju'u kan akkuma reefu dubbannetti jaarmee Sapalo ju'u kan jiddu galummaa isaa barmoota godhatee jalqabuudhaan achirraa ka'ee hundumaa as dhufee as jira. Badriin abbaa ijoollee meeqa? Ani amma ijoollee shaniin qaba. Ijoollee shan. Bara meeqa keessa kan biyya irraa dhufte? Dubara sadii fi dhiira lamaan qaba. Bara 2007 dhufeen. Bara 2007 abbaa ijoollee shaniitti? Yes. Maashaallaa. Maashaallaa jenneera. Meega Badrii irraa hamma kana yoo haasofne Focus waan jedhamu tokkotu asitti organizationii haaraa non-profit organizationii baramee jira. Achi keessatti itti gaafatamummaa qabdaa yeroo baay'eellee argeera siin. Focus jechuun maal jechuudha? Hiikaama isaa. Focus jechuun ingiliffaadhaan gabaabsineeti focus jennaani. Yoo dheeressin immoo Foundation for Oromian Culture, Education and Art Services. Tajaajila aadaa Oromoo, barmootaa fi artii Oromooti jechuudha gabaabatti. Erga hundeeffame waggaa meeqa Focus? Ka dura galmeessine dheeraadha. Almost amma 12 deeman mahi. Garuu hojii sirnaan ka jalqabe amata shanan dabre kana keessatti. Duraanoo Badri Sapalootti si beekna Sapaloo Foundationii keessatti amma immoo maaliif gara fokosiin gadi baate sanamaa dhiyeessisa jalqaba? I think xiqqishoo galii duraan hayyuu keenya gaafa dura Bakri Sapaloo jennu san yuunivarsiitii keessatti aan hojii isaa hedduuta Dr. Mohaammed barreessaa ture isaa faranjoonni barreessaa ture dubbisaa ture ammoo alatti yoon ba'ee
hedduun dhaga'u kanarra kaaneeti jarwa waliin jaarmeessan bu'uureessineen mari'anne mee maaltu maqaa kamtu barmoota nuti geggeessuu barbaannu kanaa walitti hidhamaa jenne Shee Bakrii Saphaloo keessaahuu Shee Bakrii Saphaloo Foundation osoo hin ta'in Saphaloo Foundation. Saphaloo jechuun iddoo inni itti seenaa hojjete. Seenaan inni hojjetes qubee afaan Oromoo uumuu fi kitaabota seenaa aadaa Oromoo hedduu qubee isaa saniin barreessuu fi barattoota isaa barsiisuu fi Oromoota kana bahaadhiyaa kaabaa kibba kiristiyaana islaama waaqeffataa osoo nafin walitti harkisuu fi wala loleellee har'allee barreeffamuu hin dandeenye hedduu barreessan hojii isaa sanitti kabajaa godhuudhaaf gaafas jalqabne. Akkuma jalqabnetti maqaan kun nuufi warreen biraatiinis hedduu dhageettii argate. Egaas dhufne booda biyya keessattis bakka hedduutti maqaa Saphaloo Foundation jiru kana Foundation adda addaa itti banuu eegalanii. So kanaafuu xiqqoo haa san dhiifnee gara focus ka jiru kanatti jijjiirre jechuudha. Focus egaa mee kaayyoon isaa maali? Focus kaayyoon isaa tokko barmoota guddisuudha. Keessaa'uu barmoota guddisuu jechuun daa'imman biyya kanatti lafaa ka'an barmootaan hiriyoota isaaniitiin wajjin akka dorgomanii fi akka caalan godhuudha. Inni tokko kana. Inni kun mirga dhala namaa haala gartee biyya kana keessatti fudhatamuu fi haala addunyaa irra fudhatamuu irratti mirga dhala namaa falmuudha. Inni kun beela balleessuudha. Biyya kanattis beelli foormii takkaawu unkaa addaa qaba malee beelli ni jira. Bira dabartee immoo mirga dubartootaa mirga daa'immanii kana kabajuu irratti bobba'anii jechuudha. Sana biraas immoo wanti biraan namoota biyya baqaarraan fidduun? Yes, nama spoonsara gooneeti finna. Kuni mootummaa wajjin jaarmoota 130 gayan Kaanadaa keessa kan jiran keessa focus isa tokko jechuudha nama spoonsara godhee fiduu irratti. Cheers. Ayyee gidduu gidduuttis bishaan keenyan buqqachaa bishaan adii kana. Ayyee baay'ee galatoomii obbo Badri mee erga focus ijaarame namoota biyya baqaarraa hammam fiddanitti? Hagammaatti ati nuti waggaa sadaffaaf deemne eega jalqabne waggaa kana keessatti namoota 200 gayan oolredi piroosesa jalqabnee fi hedduun isaanii intarviiw godhatanii sababa koovid kanaan haa turan malee toora nama 200tiif deemna. Ulaagaan itti isin namoota fiddanoo maal fakkaata? Ulaagaa kana yeroo hedduu beektaa immigireeshin uma biyya naatu lafa kaaya nuti sanumaan deemna. Ulaagaan kun inni tokko wanni kun private sponsorship jedhaniini. Kana jechuun maatii kee isa jaartii kee hin ta'in, isa ilmoo kee hin ta'in, isa haadha abbaa kee hin ta'in, obboleeyyan kee haas ilaa gartee if danda'anii jiraatan. Sponsora isaan kanaan fidan jechuudha. Fira kee even hiriyoota keetillee haa ta'ani. So isa kana namni godhuu danda'u. Inni number one ulaagaan tokkoffaan dura nama edmantan jiruutu. Fira isaa akka biyya baqaa jiruuf godhuu danda'a. Ulaagaan nuti barbaannu tokko namni spoonsara namaaf godhu Edmonton jiraachuu qaba. Inni kun namni spoonsara godhu kun ulaagaa mootummaan barbaadduu jira. Fakkeenyaaf namni kun amma tokko yoggaa dhufe baratuu fi kanarratti akka xiyyeeffatu. Namni isa fide kun tajaajila isaa akka kennuuf. Kanammoo namni isaaf spoonsara godhe sun akka danda'uuf. So kanaafuu namni ulaagaan lammataa namni spoonsara nu gaafatu kun waan lafa kaayuuf qabu kaayaaf danda'u qaba jechuudha. Namooti sun gaafa dhufan waan ittiin jiraachuu danda'an. Jiraatan. Okay. Namooti dhufuu danda'an sun immoo namooti spoonsara godhaman sun waraqaa rifiyuujii waraqaa UNHCR qabaachuu qabu? Gaariidha kun gaafa hedduu bareedaati. Dirqama waraqaa UNHCR isaanii barbaachisu spoonsara nuti goonutti. Wanni isaan barbaachisa. Mallattoo takkaahuu xalayaa takkaahuu ragaa biyyi isaan nuti keessaa goonu sun biyya isaanii ta'uu dhabuu jechuun asaayilam siikara. Fakkeenyaaf amma nama Oromiyaa irraa dhufe tokko Keeniyaa dhaqee waraqaa Keeniyaa dhufu mootummaa irraa isaa ta'uu
UN appointment ti warakuma balamati satahu waraka inni kun nama oromia ra biya Kenya jiru nama oromia ra Egypt jiru nama oromia ra South Africa jiru tau yo kanaraga qabate ka UN ni isa approve golu fi kana isan barbaachis ayye ifamana gore ga yero baaye ummati Kenya senu ti mayratti ye fanna waayedu mabqata asfidu ratti male wanti guddan atejal qaban na kaaste ratti ijolle manabarum saakeesa rakkina barum saqaban woleojin deemun dandeenye barsim na wanjiru meni saaratti ti ye fanna wanti guddan garu sana me namonni ijolle saani isim barafidan miseensa walda sana taqabumo akkasumattin walbeekamti dannufa taun qaban taun qabani tajaajil lamma kenninu tola kennina barsiisota ogumma ol aana qaban nama lama mindeesineeti weekendi takkaawu sanbataa fi dilbata sa'a afur afuriif barsiisu jorlee tokko sa'a lama barsiisu kanaafu jorlee nuti barsiifnu kuni kutaa sadii fi ammaaf kutaa sadii fi haga kutaa 12 warran jiru amma fuula dura kaayyoon nuti qabnu ogeeyyii jajjabdu biyyarraa dhuftu jira isaan kuni amma yeroo hedduu ni barsiifna mana barmootaatti yoo jaan sertifikeeta isaan barbaachisa laayisensi isaan barbaachisa garuu nu biratti akka isaan obboleeyyan isaanii kana keessaawu fiiziks saa herrega barmoota kanaatiin akka isaan tajaajilan kana hunda qindeessaa jirra oradi jalqabnee jirra hayye daawwattooti keenya viidiyoo gabaabduu tokko siniif waraabeen jira waajjira fokusiin dhaqe yeroo ijoollee barsiisanii viidiyoo kana daawwanna. Yeah, welcome. Ashama janne obbo habtamu lamu katane gilcha baganagan wajrake nyeru tani ashama yada kedu galato mi obbo habtamu wajrike nyakana sense de netona kana kuna mi oga olsene bakatana taeti tajajila silani ko presine kulata asunti akka gartuti wanni kun IOM in qopaye beses ni kuni asirra jalqabeeti sadarka biyya baqaa keessatti baqataan bakka dhaqu achi boodaan karaarratti isan booda kaanadaa akka qubatu kana hunda keessan hundinuu dabarre jechuudha dhimma kaanadaa jiru kunigaa meeshaalee waajjira duraanii irraa argaman as dabarsine kan irra guddaa isaa abbootii ijoollee ka habe askeenye kuni steshina waan akka laamineeshinaaf waan kana kanatti qopheessinu kuni kichinidha bakki xiqqaan asii agartu kun waa hedduu dalagaa ture faamilii 150 oliitu nyaata yoo xiqqaate amata lamaaf bakka kanaa fudhachaa ture amma yeroo of koovidii xiqqaachaa dhufe nutis yaada nyaata kennuurra gara giifti kaardii fi kanatti jijjiiraa jirra kunis hojii hedduu qaba fileenji kunis maaliif jennaan ijoollee jeenya taasii barattu yeroo sinaakii barbaadan nyaata xiqqaa yoggaa barbaadan asumaa kenninaa fi kunigaa bakkatti hojjettoonni bunaa fi shaahii waan akkanaatti qopheeffatanii kuni waltajjii reseptionistii takkaahu keessummaan yoggaa alaa dhufe bakki itti qeeballu asii kunigaa meeshaalee ittiin hojjennu namoonni biyyaa yoggaa dhufan waa hedduu barbaadu odeessa barbaadu odeessa barbaadanni kenninaafi hujiidhaaf dhiyyata barbaadu hujii rezumee jaaniin biyyanatti biyyatti CV jaaniini kana hundani qopheessinaafi
debine mo jarmeotan walpun nam sibna kan jalawan kenuf kabu debine namoni tajajiluma fedan kafayati satahu e kankara dinageti satahu kanigara karuma barbadan hunjanu asra kaneti ka bakabiroti tajajila barbadus garabiro dabarsina kasit tajajila keninu kanen akka namota kalbi jabata ka mental health problemi namakabanis gara sila doktorati fi kanati dabarsu namota gargar sadine gi barbadanis kasumatti gara imisa jiru dabarsina ye kuni kuta dare isajollen torbara aga kudalama itibaratu jolle tanaga wani guddan nuti asidalainu barmotan humneisuda barmotan humneisu jechun jolle birotan klasi keisata ka dare keisati wajin dorgumani wajin abdi gutu ifiratti amanta gutu qabatani akaisan barmota sani fanadawan asitti matamataadan tokotokkon individualized gifatehen asitti gargara abbanni focus jedamu kuni ani gara dabbata kanati ninnu fe gara biya qarraisi gara biya kana argambiya kana dufeesi wantota dabbanni kuni ratto jetan keessa barnota ratto ano jetu kani sakka barsiisa tokkotti barattota kutaa kudalama humne suke sattin gaye kaba kabarsiisa rega tokkotti jolle gargare asitti wani sandi dalagan gargare yollena kerafe de manifi bernoza meta kachima wanto kotoko gargaru ndiraichu amisaka barsiza toko. Hi, my name is Shannon Gonzalez and I work for Focus. I'm one of the tutors and mentors. So I tutor students from the elementary grades, from grade 3 all the way up to grade 10. And I really enjoy working here. It's one of my favorite jobs that I had so far. I'm currently in the University of Alberta in the education program. And my major is social studies and my minor is Indigenous curriculum. And what I love about Focus is I get to bring like my knowledge, I learn more from the students as well. And we get to learn about really interesting topics. And I get to know them even more, get to know their personalities, their interests. So it's a great way to get to know the community, learn more from the students as well. My name's Yolaine. What I do at Focus is I work with elementary and junior high kids on math and science. I come twice a week and I teach around 7 to 10 students. Kuni wajira kuta wajira isa toko. Iddon kuni iddo itigafatamtun projecti takkau itigafataman projecti takkau immi kunnamti hawasa bakakana hojjata akuma agartanitti kuni uffata aada oromoti yollen dargaggeeyyiiti fi namoonni jira qabaniif kun hundi asitti fayyadamu. Asitti baratti yollee iskuula dhaabbata mootummaallee ni baratti yookaan achi galte waan mana barnootaa sadiitti isaan digaasitti dhufanii baratanii haala silaa gartee ittiin barnoota kan fooyyeffatan hedduu irra nu gargaaraa jiranii ijoolleen teenyallee hedduutti fooyya'aa jirti baay'ee nama gammachiisa. Akkuma beekamutti asitti yoo ijoollee jala deemnee hordofne malee mana barnootaa dheeyiteetuma galtee yoo ijoolleen teenya barnoota nu jirti jenne akka nama manaama keessa jiruuti. Kanaaf jecha. Biqiltuuni bilisatti ijoolleen baratti yookaan waan mana barnoota baratte akka humna ibsutaati. Kanaaf jecha itti hirmaadha wanni kun isinii fi akka itti hirmaattan kabajaa obbolummaatiin isin gaafadha.
daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaaf viidiyoo waajjira fokkos isin daawwachiiseedha. Itti gaafatamaan fokkosiin qaba kennuugaa har'as waajjira keenya keessaa kanneen YouTube chaanaalii keenya daawwachaa jirtan YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhaa televizyiinii FIBtiin kan biyya keessaa biyya alaa nu daawwachaa jirtanitti nagaan waaqayyoo bakkuma jirutti isiniif haa baay'atu. Obbo Badrii Saphaloo yookaas Obbo Badrii fokkosiin jedhaanii maqaa haaraan kennameefii jira. Nagaa walitti deebinee jirra Obbo Badrii hojii babbareedaa hojjechaa jirtu baay'ee namatti tola. Anillee kanatu nama qaansee gama kanatti kan isin afeere. Yeroo baay'ee gaarii nuti wanti fokkosii irratti goonu waa'ee baqataa duwwaa akkamitti akka namoota fiduu nurra jiraatu waan mee anamma fira tokkoof yookaan hiriyaa koo tokkoof ispoonsara gochuu yoon barbaade ani kan hin jedhu fakkeenyuma namootaaf akka ta'uuf miseensa waldaa keessanii ta'uun qaba. Miseensa waldaa keenyaa ta'uu hin qabdu ammoo maal seetaa yeroo ispoonsara goonu kana itti gaafatama hedduu wajjin ispoonsara goona itti gaafatama kana. Si beekuu qabna. Ati ispoonsara argachuuf miseensa ta'uu hin qabdu immoo yoo miseensa keenya taate duursa argachuu ni dandeessa. Akkamitti oradii si beekna ati miseensa itti gaafatama namaa fudhachuu dandeessa. Nama ati fiddu kana qubsiisuu danda'u akka ati dandeessu beekna. Kanaafu miseensa ta'uun nu gargaara malee miseensa ta'uun ulaagaa ispoonsaraan itti argattu miti. Hayyee. Barattoota gaasila viidiyoo akkuma taphachiise ijoollee barattoota baay'ee waraabeen hawaasa keenya biraan gahee jira. Ijoolleen as keessatti baratan kun fokkasi kun uummatuma baqataa biyya kana dhufeef immoo Oromoo duwwaadhaaf kan hin hojjetu. Nuti Oromoo irraa jalqabne haa ta'u immoo wanni tokko wanni daawwattoonni keenyaas beekuu qaban waa'ee fokkas. Fokkas non for profit organization takkaawu jaarmaa miti mootummaa. Kan guutuu laayisensii barbaachisu hunda argatee hojjetu. Kana jechuun seera miti mootummaa biyyanaa jaarmee miti mootummaa biyyanaa guunneeti. Kuni Oromoo qofaa miti kan nuti tajaajillu Siriyaanota fakkeenyaaf amma fakkii tokko si kaasuuf sababa koovidiif reed kiroosii wajji taanee olmoost ji'a sagaliif horii guddaa magaalota sadii keessatti nyaata hiraa turre. Edmonton Calgary fi Brooks yeroo kana namoota Siriyaa Libaanon Suudaan Eritiriyaa Itiyoophiyaa Oromoo kana hundaa'u gargaaraa turre. So kanaaf fokkasii hin filu jechuudha. Gosa ni ilaalu biyya ni ilaalu baqataadhuma biyya kana jiru hundumaa irratti xiyyeeffate nama beelee nama rakkate ijoollee isaanii warra barsiifachuu qaban hundumaa balballi isaa banaadhaa jechuudha yeroo barbaada itti bilbilanii. Ijoollee isaanii fidanii tuutarii warra afaan isaan rakkisuus namooti reezumee fa'aa barbaadan waan adda addaa barbaadanis appilikeeshinii jettee turte dheengadda biyya. Yes tajaajila kaniin ansi kaase beektaa suni ergama takkaawu mishinii keenya kan hin reefu sitti hime malee tajaajilli nuti kenninu almost waan silaa jaarmoonni amata dhibbaas jiran. Tajaajila kennan hunda ni kennina. Fakkeenyaaf namni tokko yooniif rakkoo dhukkubbii mataa qabaate jala deemnee doktoroota dhimmi kana laaluuf wal qunnamsiisuudhaan afaan hiikuu fi waan barreeffamu hunda barreessuudhaan tiraanspoortii illee voolantarii goonee jechuun tola geessuudhaan ni gargaara. Namoonni yoggaasa Oromoo barbaadan biyyanatti beektaa iyyana guutatanii iyyannaa san hunda jala deemnee guunnee fi haga isaan harkatanitti wana goonaaf. Namoonni hujiidhaaf biyya kanatti egaa biyya teenya CV jedhaniin beektaa. Kaarikilam viitee jedhaniin biyyatti asitti immoo rezumee jennaan nama hundaa beekaa. Rezumee kanaas qopheessu even yeroo hedduu warreen nama miindeessu hojii namaa kennuu fi warra hojii barbaadullee wal agarsiifnee kanarrattis hojjanna. Tiraavil dookumentii yeroo namni osoo paaspoortiin arkanne dura. Tiraavil dookumentii barbaadan biyyanatti takkaawu dookumentii ittiin amma deeman karaa deeman kana hunda walumaa galatti wahuma gartee hawaasni keenya amma barbaadu hundaa'u haga tabaroo keenyaatti godhaatiif jira jechuun ni goonaafi. Fokkas waajjira meeqa qaba as Kanaadaa keessatti. Heedkoortariin asii bakka lamaa qabna mahi Torontoo fi. Biisitti rejistar goonee hojii jalqabnee jirra. Irra caalatti garuu ka biisii caalaa ka Torontoodha akka gaariitti hojjetaa jiran. Maaliif sila gaafa jette nyaata kennuu yeroo koronaa sana keessa magaalaa as Edmontonii
Calgary dah Brooks wan je tefan wajira do berada kabdu je leti. Laki. Kanya tasan asumai hirre. Okay asumai dah kani kena. Yes. Amo focus Ontario fi focus BC register gone hujijal kamne jira. Kan Ontario actively jolin dalaga jirti. Ka BC ti sama halami je satu majira. Garu license fudan ne huji egalani jiran. Gara fula durati focus ramalin. Wani adan heddu da wani dalagan garu akas yorobina magargare go damale tawni ulfada fokasira wani hatattaman einu tokko jarmaya institutionalized takau jarmaya gak hiddan gadabati ka oromo fakkatu Canada khisatti argutu fokasira egama kana mo yoti kate harka torbatam demne je yada inni to kokana kan raiden ayya inni bira tajajilo ta gurgudda yaro heddu oromon oso tajajila kana khennite jenne hawwinu heddu kan jalqamne jira isan kana akuma injifanne ta kaw akuma succeed gonen walin ratta aso dandenya ayya kan amma waye jolle san fakenyaf saganta jolle humne isu jennani jolle manabar mota tikaratu humne isu da jennani kana kai satti projecti wogga afurtami tilafakamna projecti kana ramashana mafudanne jiraga fadro jalkamne projecti wogga afurtami kai satti injenerote heddu doktorote heddu biya kana kai satti umu barsisota heddu biya kana kai satti umu calatti ammo Canada namu kinuti kee sejiru koni Canada yogga biyejiru qote bulan ke nyero heddu yogga nif garte adu fi kun ist heddu rak ittibu e belti tirufte ya rabbi Canada rob si jan sanuti asjirra hata ummo akasila barbaachi sutti qabeenya asitti lafatti gudda badu kana fi qabeenya biye xeenya tirako jirtu kana wali hidu laf heddu ittimil ko nenjiru agamma isa kana mo yero gababatti gargar sarabiti wajjin itti fayyadamne waanu madurati garte namni nu humbeine ummata kenya fi Canada wali hide gargara turesan arranu tikalafa sanis beinu ka ummata sanis beinu habtamu fi badri fi namoni brotis akkada lagan hawina kana ratte wajjachu daf karajal kamne jira yero gababa kha isatti milkina kawlinta chano abdin kaba haye me hawasa ke nya magala kesumat magala edmonton kes jira to bi en gadda wajira ke du ventre yero jo lembarat bu ya weekend ranu fe akka ba ina ke nya ne jo le ba yene jiran injiran jo len ke nya namni ke nya ba yene ratti hirma cha injiru wanti ku wan tolati tola jo le akka matiti dufani barum sai takka akka sanje jabatan kan barsi ajuru hawasa kenyani mal dabar sitaf me irga akka san dufani ijolle sana citti ti tayajira targatan ya wani to ko guddan focus ifuma fi jolle jijire jolle adda u majenne yada injirunuti jolle se humne suraf gain had abba biyanati want to ko sikhasa bermota biyana ana high school ke isas hamma to ko barsi se elementary is barsi se injira sirni biyana sun suma sadiq abaman bermoni saden kuni had abba jolle barsi sa amma gara barsi sa ti fi mi attibaratani fi mani bermota attibaratani fi ba janni kana ramadamu wan qima qabumit walla famit almost gayad adunya wajju wal turgo majira gara barsisu tv barsisatin gara jolletin jollen mana qopesite yo ati ergite hamma fayya qabtutti jollen is qopi bakki bananuti ati agarro bakka hada abati hada abba wan kana wallalani takajibani oson tehin jirenya ififu qubachu biya kana khaysatti heddu namni 24/7 dalaga namni kana rahan kae jolletan akbar baadu akbar baachi suti tajajilu dadabu nijira nuti khan hamadan de nyuti bakka khana qawa khana cufna jenneti khan tatafi gorajir kana kee setti ga abboti rawni barbanu harka kee nijira jolletenya
yo professor godachu yo doctor godachu fenes yo engineer godachu fenes medical doctor jechu kiya doctor gabi fe du tijrata wa huma fene godu laf jolle tenya hiren harka khenye jira akkamitti harka khenye jira jolle khenye wajji dabanne bakka jolle tenya gargar sabar ba chiftu geisu focus galata waqatin galata rabbitin nuti amma meshan nuti itibarsi sajir mesha canada ke settu sadarka ol anu rajir teisuma isani rajal qabi computer matamata qabachu rajal qabi screen itibaratani rajal qabi wanni hundi once lagarte manabar mota biyanatu hundatin arganne tu achijir wanni kun amma sdebi itin kafalan tola ufani itibarsi fata wanni guddaan amma gaahaadha abbaan ra'eenu joollee harka qabanii fidanii joollee tana faana dha'uudha kan achii achii nurra jira so kanaaf hiree kana dabarsuu hin qabnu ammallee eega isiin dabarte booda ani yeroo takka kaalgaarii dhaqeetiin waa'ee barmoota haalamma joolleen teenya asitti jirtu yeroo naasa'u namni tokko boo'e maal jeeseeta maaliif eega joolleen tiyya 12 fi 11 geesse booda waan akkanaa jalqabdan maaliif duraan hin jalqabin eega gurguddatte akkaanan itti dabarse anaatu jechaje dhugaadha baay'ee rakkisaadha biyya kana keessatti maatiin biyya baqaarraa dhufne jechuun biyya keenyarraa gaa akka ijoollee asii barsiisuu yeroo dhabuun afaan sanallee akka gaafa hin beeknu rakkoo kanatu jira ijoollee gaafa fidan waajjira keetti barsiisuudhaaf gaafa fidan ijoollee dhiisanii deemuu danda'u moo bira taa'uu qabachuu sa'a lama lamaaf barsiifna sa'a lamaan barsiifnu kana akka lamaatu jira ijoollee fidanii dhiisaniituma deemu yoo fedhanis taa'an bakka taa'anii jira bunaa fi kun hundi ni jira irra caalatti sagantaa takka qabna sagantaa liidarshiip fi haadha abbaan ijoollee isaanii yeroo nuti qaraasifnu amma mana barmootaa ijoollee ta'e ergiteetuma fudhatta malee yeroo isaan baratan ilmi kiyya kun ijoollee birootii wajjiin yoggaa ol bira qabdi matuma isaatii nu akkami barsiisaa akkamitti wanna godhaaf wanni kun beektaa waan yeroo hedduu namarraa fudhataati haasawa keenya gabaabsuudhaaf pirogiraama qabnu qabna kan abbootii fi ijoollee waliin teessifne viidiyoo seenaatis haa ta'uu kan haala yerootis haa ta'uu kan namoota beekamoo akka obamaas haa ta'uu wannaa laayif taayimii isaanii garte yeroo isaan dabarsan viidiyoo kana laaltee ijoolleen maal gootii kana rakkaatee haasofti. Kunis ka'ee haasawa kanarraa abbootii wanni argan ilmi isaa koonfidansiidhaan takkaa ofitti abdatee haasawuu danda'a ijoolleen gadi dubbachuu dandeessi katabuu hin dandeessu nuti immoo waan san dura katabeeti waan katabe dubbisa kana keessa abbaan maal arkata asirraa bakka ilmi isaa ijoollee hiriyaa isaatii wajjiin yoggaa wal dorgome dhaabbatu bareeti osooniif ilmi abaluutu kana ilmi qiyyamaa kana taajeettiin aarre osoo hin dhoyne dura kanatti himna beekte maal bakka kana akkamittiin ilma qiyya akkana godhuu danda'a biyya kana beektaa biyya ani yeroo hedduu maaliin jaaseeta mana barmootaati barsiisota yoo laalte biyya namni haasawu ni beektaa miti ati bortokka tiifiidha jarri barachuu kuni aadummaan biyya naatu ekspireesiif ni haasofta amma kilaasii keessattis ijoollee biyyanatti waan ni guddaan gireedii guddaan yuunivarsiitiis yoggaadha jettu ati haasa'u yaada mata yaaddu kana guututti ibsuu danda'u qabda kana gaa ijoollee shaagalchiisuun ijoolleen abdii ka horattu godhuun kan achii hafe kadheen gadda'atu haafte si ta'eefi nama biroo ta'ee ijoollummaan oromoo walit dhuftee waliin gurmuu wal godhachuun wal baruun hegereedhaaf wal abdachuun waan laafaa miti beeki afaan oromoo hin barsiistu yes afaan oromoo barsiisaa jirra afaan oromoo caalatti hamma tokko beeki meeshaa biyyallee irraa finnee jirra kan itti barsiifnu caalatti amma eeriyaan takkaawu naannoo inni nuti fokasii guddaatti kennuu deemnu isa tokko aadaa afaan akka baran mee waajjirri keessan namooti keenya magaalaa Edmonton keessa jiran dhufu yoo barbaadani teessoon isaa eessa? Waajjirri keenya duraan bakka xiqqoo nama dhibu jira amma immoo bakka karaa guddaarra jira
bakka baaburri ni dhufu baasni ni sulaa dura dhaabbatu inni kuni net takkaahu North Alberta Institute of Technology net kana ijoolleen hedduun biyyanaa itti baratu ni beekani Princess Elizabeth Janini yoon gabaabaa adireesaa hime lakkoofsi manaa 101 lakkoofsi karaadhaa 445 Princess Elizabeth Avenue Jama Takau number 101-104-25 Princess Elizabeth Avenue Northwest Edmonton 118 Avenue Gubarajar 118 almost 118 Gubarajar Moli Kingsway Dubai Yes Aye Bobadri Baye Sigalatefana Awasni Kenya Magala Edmonton Kesa Jiratani Fokasi community oromo miti non profit organization ida ijolle kesan worri road abdani barsisum dande nyo jiratani focus irati fidagata focus to take risk ni goda wajira sai dake argera akuma ilalati wan babareda hojicha jiru ijolle gargara jiru kanaf tajajila kana te gargara ma santimi kafalta njirru misense ta undir kamamiti yo non profit organization kana cinada abattani wa gargaru dande sene sindande su yo dande nya simmo akkasumatti ijoolleen keessan akka afaan barattu aadaa barattu fi dandeenya irratti gatuun hin dandeessu waajjira isaa isiniif hangan lakkisa mee obbo Badrii sagantaa guyyaa irraaf qabnutu mana hin raawwatin dura dhaamsi uummata keenyaaf qabdu keessumattiyyuu uummata keenya magaalaa Edmonton keessa jiruu fi namoota immoo biyya baqaa keessa Kanaadaa dhufuu barbaadanii namoota baay'een na gaafatan mataako biyya baqaa keessa akkamittiin namoota kana gargaaruu akka dandeessu dhaamsa akka itti na dabarsisuutti gaafata. Hedduu galatoomi. Katale general Habtamu Lamu Oboleyen wanni keessaahu baqata biyya baqaa jiru gargaaru kun waan halkani guyyaa namoota sponsora godhananaa fi namoota birootis rakkisaa jiru maaliif akka fedhinnaa keenyaatti silaa biyya baqaa kana nutis keessa turre nama hunda gammachiifnee nama hundachiifituu barbaanna. Garuu wanni nutti kennamaatiif immigireeshinii irraa wanni argannu waa xiqqo wanna kanallee ulaagaa dhibbaa wajjiin nutti kennan kanaaf amma tabaroon nuti keessa jirru wajjiin hedduu osoonuma garaan nu gubatu duyda isin galle kan akka gaaritti kan hubattan barbaanna namni wahuma danda'uun wal gargaara kuni kana tajaajila kanarratti waa sadeen tokkoon jechuu barbaada tokko waa'ee barmootaati wanni barmootaa kuni. Nuti hundinuu anama ilmaan shaniin qabaan jee ijoolleen tiyya tokko yuunivarsiitii qara'a lama haayiskuul keessa jirti tuunti xiqqoodha. Ijoolleen kun halkanii guyyaa nu yaachisa wanni ijoollee kanaa maaliif akkaataa itti ilmaan baqattootaa kunii hedduun haala hamaarra bu'anii beeyna jechuudha. An hagaan qorannoo godhetti eega waa'ee saba loo kana jalqabnellee qormaata hedduu geggeessine. Ilmaan biraa dhabamuu baannee harka qabnee bakka gargaarsi jiru geessinee fi geessinee yoo barmootaan jabeessine karaan tokkichi nuti ilmaan keenyaan balaa jalaa hambisuu dandeenyu yooniif barmoota isaanii yoggaa kutaa sagal seenan ijoolleen lacceelloo takkaahu dantaa barmootaa ifi bartee kan karaa nu qabattu taate san qabsiisuuf ammoo ijoollummaarraa jalqabu qabna. Hamilee guddaa nuti qabnu kana koottaan wajji qooddadhaa ijoollee bifa saniin haa gargaaru isa jiru isa lamadaati. Arraa tajaajiluma feetan AI guutuufis haa ta'u rizumees haa ta'u wama feetan haa ta'u namni afaan isinii hiikuun barbaachisu nama afaan Oromoo dubbatu akka feetanii itti himtaniitu isin gargaaraa jira. Sadaffaa wanni tokko wanni reefu hin dubbatin nuti nama gurguddaas afaan barsiisaa jira. Abbootii haadhotii afaan ingiliffaa barsiisaa jira namoota sadii fi afurii oliitu yeroo garii nama tokkofaa taa'ee barsiisa silaa akka hamilee keenyaatiif akka meeshaatiif akka waa hunda qopheessineen namni 20-30 yeroo san barachuu qaba ni hubanna namni keenya qubsumaa falkanii guyyaa ce'aa barachuu jibbee osoo hin ta'in haala jiruu moo'achuudhaaf ce'aa jira kanumaa wajjiin ammoo kun ammoo qaama. Jireenyuma kana moo'achuuti barmootuma kanaahu jabaatanii afaan barachuun ati akka gaaritti beeyta waan kana afaan beeku osoo baatte arra biizinasa kana fakkaatu biyya kanatti hin geggeessitu. So kanaaf afaanis koottaa baradha
garabrootin gargaarsa kuma hedduutti lakkaawamu kan kennaa turre kana keessatti waan si ajaa'ibsu ummanni arabootaatii fi kanneen raamtiraakii kana oofaati dhufanii raashina fudhatu. Tiraakii raamii haaraya jechuun piikaappii tiraakii oofaati shamiza fudhatan nu bira amma meeshaa nuti huccuu ni kennina raashina ni kennina. Jarri kun maal laalan nuyi namaas qubachuu jiru. Waa hedduun nurraa jiru. Yoo waan tokko asii fuunee bakka tanaan cufne raam tiraaka jechuun tiraaka piikaappii gurguddaa kana oofuu dandeenye jaan. Yeroo takkasittiin waliin siimu obboleessi keenya kan midhaan jiru kun dhaqee tuulaa dura dhaqee deebi'e. Maaliif jennaan mana paalaasii fakkaatu kanatti kamittiin raashina kennaa. Booda jarri yookaan gabbaa isaa deebi'u kee jarri arkee hootti hootti jaaniin maal abaluu as jira as jira nuu fiddee. Sanuu bar eebbisanii galatoonfatanii namni keenya chikaa ideem ja'an arboonni galatoonfatanii bar galatoomi ja'aniiti irraa fudhatan. Xiqqoo gartee waan tokko tokko aadaan dhufnees dhiibbaa nurra qabdi. Tajaajila gurguddaa nuti kennaa jirru kana koottaa irraa fayyadama. Tajaajilli kun isiniini isiniifi. Hayyee hedduu galatoomii obbo Badrii daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan gingilchaa guyyaa irraa obbo Badrii wajjin goone. Asuma irratti goolabeen jiraa sagantaa biraa wajjin aga walitti deebinutti nagaan nuuf jiraadha isiniin jenna obbo Badrii baay'ee si galateeffanna waajjira keetti argamtee gaaffiif deebii gabaabdu nu wajjin gochuu keetti gara fuula duraatti immoo waan haaraan akkuma jiruun hawaasatti finneedha wajjin dubbanna. Galatoomi jeneraal keenya hedduu hedduun si galatoonfadhaa ani hedduun siin boona. Hojii ati lafarratti hojjechaa jirtuu fi qilleensa irratti hojjechaa jirtu kanaas waan Oromoo boonsisuu kan Oromoon hundinuu qoodarraa fudhachuu qabu. Hedduu galatooma. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Barri haa gingilchuu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa gingilchaa marsaa 15ffaa guyyaa irraa fudhadhee dhufe ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Saamu'eel Biraanuu. Warri kun warri kun onarra. Mana bitachuuf yookaan gurguruuf yaada qabdu. Yookaan mana bituun bu'aa argachuu ni barbaaddu? Yoo yeroo jalqabaaf kan bitattanis ta'e yookaan manuma qabdan gara guddaatti yookaan xiqqaatti jijjiirrachuu feetan gartuun Saamu'eel Birhaanuu Integriitii Riyaalitii isin gargaaruu danda'u. Lakkoofsa bilbilaa 763-744-8362 irratti bilbiluun quunnamuu dandeessu. Saamu'eel Birhaanuu Integriitii Riyaalitii. Poonsarri keenya lammaffaa goobanaa en asoose. Gorsa seeraa barbaaddu dhimma seeraa qabdu muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaas tajaajillu gammachuun keenya guddaadha. Goobanaa en asoosheet balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma yakka dhimma immigireeshinii dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Seent Pool Minnesotaadha. Teessoon 2147 Yuunivarsiitii Avenuu West Suit 117 Seent Pool Minnesota. Waajjira keenya isa damee Baalantaayin 15720 Brixham Hill Avenue Suit 300 Charlotte North Carolina 28277 jirutti iskoota tajaajila isiniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 goobanaa 5 yookaan immoo 1888-462-3625 goobanaa indaasoosheet. Sagantaa guyyaa har'aa waan nu daawwattaniif hedduu galatoomaa nagaan nuuf jiraadha.